Akka bultan dhaggeeffattootaaf Dootota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kana jiru luba Qannoo Galaaniin jedhama. Waaqayyo abbaan keenya yeroo hundumaa akka isa yaadannu hojii nutti kennames akka yaadannu amantii keenyas yeroodhaa gara yerootti yaadannee akka jajjabeeffannu kanaaf sagalee isaa qabatee gara keenya dhufa. Meeqan keenyatu qalbeeffata laata? Mee sagalee Waaqayyoon dubbisaa. Efesoon boqonnaa 4 irraan dubbisa lakkoofsa 9 kaasee hanga 18tti. Amma ol ba'ee yommuu jedhu maal jechuu isaati? Dura biyya lafaa kana keessa gara iddoo gadiitti gadi bu'ee jechuudha. Isuma gadi bu'e sanatu Waaqaaf lafa ofii isaatiin guutuudhaaf bantiiwwan Waaqaa hundumaa gararraatti ol ba'e. Isumatus namootaaf kennaa kenne. Kennaansaas kaan ergamoota, kaan waan Waaqayyo isaanitti mul'ise warra himan, kaan warra wangeela lallaban, kaan eegdota, kaanis barsiisota akka ta'aniif ture. Inni warra Waaqayyoof qulqullaa'an hojii isaa itti ergaman sanaaf qopheessuudhaaf waldaa isa dhagna Kiristoos sanas cimsuudhaaf kana godhe. Kunis hamma hundumti keenya tokkummaa amantii Ilma Waaqayyoo beekuu namoota ga'an taanee guddannees safara guutummaa Kiristoos bira hamma geenyutti ta'a. Egaa nuyi si'achi ijoolleedhaan asiif achi rukutu warra qilleensi barsiisaa namoota haxaarotaatiin haxxummaa isaanii isa gowwoomsaadhaan raawwatamuunis fudhataman hin taanu. Kanaa mannaa jaalalaan dubbii dhugaa dubbachaa kottaa karaa hundumaan gara isaa mataa nuuf ta'ee gara Kiristoositti hin guddanna. Isa jalatti bu'aan dhagnaa hundinuu wal fudhatanii buusaa hundumaa addaan argataniin walitti qabsiifamaniiru. Yeroo bu'aan dhagnaa adduma addaan tooraan hojjetuttis dhagnichi hin guddata. Jaalalaanis of hin cimsaa. Ameen. Haa kadhannu. Yaa Gooftaa, dubbii keessa amanamaa, isa tolaa, isa mudaa hin qabne aannaniif damma caalaa namatti tolu. Dubbii keessa namaa seenee summii hin taane nama keessaa buqqisee ija gaarii isa 30, 60, dachaa 100 godhatu nama keessa dhaabu sana nu keessatti ergi. Ganama kana nu wajjin ta'e guyyaa kana guutuu nu geggeessi. Sagalee ati dubbattu akka hubannuuf nu gargaari. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Kutaa kana keessa dhoksaa gurguddaatu jira. Inni tokkoffaan waa'ee Yesuus Kiristoosidha. Inni amma ol ba'e jechuun maal jechuudha jedheetu deebii kenna nuti. Hundumaa gaditti sii'oolitti gadi bu'ee achi keessaa boojuu fuudhee moo'ichaan ol ba'ee aboon Waaqaaf lafarratti naa kennameera jedheetu isa nu hubachiisa.
inni egaa yeroo lafa kanarra tureetti ol ba'uuf ka'etti namoota adda addaan kennaa kenneefii jedha. Kennaa Waaqayyotu waldaa kiristaanaa keessa kennaa garaagaraa jiran isa kaan faarfataa godhee, isa kaan luba godhee yookiis paasterii, isa kaan hojjetaa wangeelaa godhee, isa kaan kennaa fayyinaa itti kennee, gosa garaagaraan kennaa isaa hiree waldaa tokkitti ishee dhandha Kiristoos taate sanaa guddisuudhaaf kana kennee jedha. Firoota koo, namooti kennaa garaagaraatiin waldaa kiristaanaa keessa tajaajilaa jirru baay'eedha hundi keenyayyuu. Kennaan suni kan inni nuu kennameef dhoksaa isaarra gadi baasee dubbata kutaan kun. Waldaa ishee dhandha Kiristoos taate tokkittii sana haa ijaaruufi kennamee jira. Buusaan dhandhaa hundumtuu iddoo iddoo isaatti taa'ee dhagni guutuu ta'ee jiraataa akka ta'u, kennaa garaagaraa yoo qabaanne raajii dubbachuu, afaan haaraa dubbachuu, afaan haaraa hiikuu, hafuura hamaa gargar baasanii beekuu, yookiis dinqii raawwachuu, yookiis lallabuu, yookiis bulchuu, yookiis faarfachuu, lakkaasin waldaa keessa waan argaa ooltan. Isaan kana hundumaayyuu namichi hojiirra oolchu ittiin gaashe aadde jedhamaniif utuu hin ta'in waldaa kiristaanaa ishee tokkitti akka ittiin ijaaraniif jedha. Mee ofaa ilaallu firoottan waldaa kiristaanaa keessaa tajaajillu baay'een keenya ayyaanni nuti ittiin tajaajilaa jirru har'a waldaa ijaaraa jira moo waldaa diigaa jira? Dibanni nuuf kenname, faarfannaan nuuf kenname, afaan haaraan nuuf kenname, seexana ifachuun nuuf kenname, dhukkubsataa fayyisuun kan nuuf kenname, dinqii gochuun kan nuuf kenname, bulchuun kan nuuf kenname, dagaleedhaa fi dhaabaa ta'ee yookiis keenyan ta'ee utubaa ta'ee walitti hidhamee hundumtuu iddoo iddoo isaatti waldaa jabduu tokko, waldaa cimtuu tokko akka dhaabuuf. Ayyaanni aniif isin ittiin tajaajillu waldaa kiristaanaa isa akka erbee gargar ciruudha moo isa gargar tamsaasuudha moo isa gooluudha moo isa walitti qabee dhaabuudha? Of akka ilaallu Waaqayyo nu haa gargaaru. Teenyee sochii jiru, diraamaa jiru kana yommuu ilaallu garuu waan waldaan diigamaa jiru nutti fakkaata. Raajiin qobaatti waldaa banachuu barbaada. Paasteriin qobaatti waldaa banachuu barbaada. Faarfataan waldaa qobaatti banachuu barbaada. Waldaa ittiin ijaarra jedhame malee kennaa keessaniin waldaa diigaatii sokkaan jenne Waaqayyo. Kennaan nuu kenname Waaqaaf haa galatu. Ayyaana nuu kennameef Waaqaaf haa galatu. Waan namni hin arganne, waan beektoti hin arganne, waan abbaan qabeenyaa hin arganne, waan warri fira qaban hin arganne, waan guddaa tokko arganne. Wanti Waaqayyo nuuf kenne kun waldaa kiristaanaa ishee dhagna Kiristoos jedha sababii ta'eef. Dhagna Kiristoos ishee taate kana diigaa ciraa
እየበጣጠሳት እየበታተናት እያፈረሳት ነው ወይስ እየገነባት? የኢየሱስ ክርስቶስ መስቀል ያለባትን ቤተ ክርስቲያን እያጸና ነው እያፈረሰ ነው? ራሳችን ቆም ብለን እንድናይ እግዚአብሔር ይርዳን። ዳበኔ akka of ilaallu barbaada Waaqayyo. Mee ayyaanni narra jiru amantoota gargar baasamoo walitti qaba? Geggeessota waldaa kiristaanaa gargar baasamoo walitti qaba? Nama naannaadhaan lagaan gargar hiramoo qomoon gargar baasamoo walitti qaba? Ayyaanni nurra jiru kennaan nutti kenname kan inni nuu kennameef dhagna Kiristoos ishee taate waldaa kiristaanaa akka jabeessinuuf. Kanaaf namoonni galfati guddaan isin bira jiru, ayyaanni guddaan isin bira jiru, ayyaana Waaqayyoo hin rakasisinaa. Ayyaana Waaqayyoo sanaan tajaajiluus hin dhiisinaa. Hafuura Waaqayyoos ofirraan dhaamsinaa. Kennaa Waaqayyo isinii kennes of harkatti hin mancaasinaa. Garuu tokkummaa waldaa kiristaanaa eeguudhaaf itti waa'ee ba'a. Waldaan kiristaanaa dhiiga Yesuus Kiristoos irra jira. Fannoon yoo xinnaate milikitii fannoon irra jira. Mitiree waldaa hundumaayyuu fannoon dhiiga Yesuus Kiristoos ilmaan namaaf du'uusaa kan agarsiisudha. Waldaa dhiigi Yesuus Kiristoos irra jiru akka ijaarru, tokko akka goonu, akka harka wal qabannu, akka wal jabeessinu, hir'ina gamaaf gamana jiru duubaaf duubana jiru yoo jiraate mari'annee asirratti waliin jennee sirreessaa deemuudhaan kan hafe isa qilleensarraa lablabanii wal arrabsan kana Waaqayyoon barbaadu. Isa muka yaabanii mukarraa lablabanii wal arrabsan kana Waaqayyoon barbaadu. Akka un tokko taanee hafuura tokkoon guutamnee foonsaaf dhiigasaa waliin fudhannee ijaaramnee waldaa biyya lafaa kana keessatti cimtuu taate dhaabbannee akka eegnuuf Waaqayyo nu barbaada. Egaa nuyi si'achi ijoolleedhaan asiif achi rukutu warra qilleensi barsiisa namoota xaarotaatiin haxxummaa isaanii isa gowwoomsaadhaan raawwatamuunis fudhataman hin taanu. Qilleensi asiif achi warra butu gamanatti dididididididid gamana waatu jira jedhani didididididid kuloo duuba kana waatu dhalate jedhani didididididid kuloo gama sana waatu argame jedhani didididididid. Namni Waaqayyoo kun garuu nuyi nama dhaan bishaanii qilleensi asiif achi butu miti. Barsiisota sobaa warra xaarota gowwummaa isaaniitiin maqaa Kiristoos qabatanii dhugaarraa nama kaachisaniin warra fudhatamnu miti nuyi. Warra cimnee dhufaatii Yesuus Kiristoos guyyaa deebi'ee dhufuusaa amantiidhaan kadhataan, himataan, waammataan warra eeggatanidha malee. Warra waan mallee achi sana dhalate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee bara dhumaa immoo dubbatu. Asiin yoo jedha hin dhaqinaa, as jira yoo hin dhaqinaa, achi jira yoo hin dhaqinaa, milikinni dhufaatii kootii Eeliyaasa kana jedhee kiliirilii addaan baasee dubbateera. Macaafi maal jedha jennee ilaallu malee oliif gadi batattisuun kana booddee waggaa 40 teenye, waggaa 300 teenye, 3,000 teenye waldaa keessa mana turre maaloodha jennee tarattaratiitu haasofnu abbaan arge raasee mana keenyaa nu buqqisee nu balleessuun isarra hin jiru. Tasgabboomnee dhaabannee Kiristoosiin haa eeggannu.
qalbii keenya sassaabnee Kiristoosiin dhaabannee haa eeggannu. Dubbii ayyaanni nuu kenname, dibati nuu kenname, gorsi nuu kenname, lallabi nuu kenname, dinqii gochuun nuuf kenname, hafuurri nuuf kenname, waldaa tokkitti cimtuu biyya lafaa irratti akka ijaarruuf qaama Kiristoos ishee taate akka jabeessinuuf. Kanaaf firoottanii waldaa kam keessa iyyuu jiraadhaa, biyya kamiyyuu sadarkaa kamirrayyuu jiraadhaa, ayyaanni anaaf siniif kenname, dibanni anaaf siniif kenname malaammaltummaa biyya lafaa akka ittiin hojjennuuf otoo hin ta'in, siyaasa biyya lafaa keessa akka ittiin deemnu otoo hin ta'in, dhagna Kiristoos ishee taate waldaa kiristaanaa akka eegnu, akka tiksinu, akka barsiifnu, akka gorsinu, akka wal jajjabeessinee mootummaa isaa keessatti wal agarru malee waa biraan nun fudhatin. Waaqayyo ayyaana isaa nu hundumaaf haa baay'isu. Yommuu akkas goonu eebbi keenya dabalaa bula. Dibanni keenya dabalaa bula. Jaalalli keenya dabalaa bula. Ayyaanni nurra jiru dabalaa bula. Hafuurri goolii, hafuurri diiggaa, hafuurri waldaa mancaasu, hafuurri waldaa arrabsu, hafuurri qulqulloota arrabsu, hafuurri tajaajiltoota salphisu, hafuurri hamaan iddoon argatu. Kanaaf dubbii Waaqayyootti akka jabaannuun adaraa isiniin jedhaa. Firoota koo ganama kana irratti haa kadhannu. Yaa Waaqayyoo isa achiif achi mana kee keessaa butee nu raasee nu hungulaalee manaa manatti, gandaa gandatti, biyyaa biyyatti nu rooraasee amantii keenya waan saayyuutuu hin beekiin, addaan baafnee yuutuu hin beekiin, akka nama qalbii hin qabnee oliif gadi maraachaa akka oollu kan nu godhu hafuurri hamaan nurraa kan rukutame haa ta'u. Yesuus Kiristoos inni waaqarraa bu'ee dhufee mucaa durbaa wallaalaa kee taa'ee dhalatee guddatee nu barsiise, nuuf du'e, deebi'ee amma dhufutti ergama nutti kenname. Maaltu natti kenname? Maal naaf kenne Waaqayyo? Dibata akkamii naaf kenne? Mul'ata akkamii naaf kenne? Ayyaana akkamii naaf kenne jennee gargar baafnee bisheessinee akka ittiin tajaajillu malee akka nama qalbii hin qabnee, akka yaa Waaqayyo Gooftaa nama sammuun badee akka taanu hin barbaaddu ati. Kanaaf ayyaana ittiin bara dhumaa kana keessa gab jennee hubannaadhaan dhaabannu nuuf kenne. Ayyaana ittiin qalbeeffannee yaa Waaqayyo Gooftaa maccaa wal ijaarru, wal dhaabnu, wal tiksinu, wal gorsinu, guddisuudhaaf, ijaarsaaf wal ifannee kan wal deebisnu malee wal salphisuuf, wal xinneessuuf, wal diiguuf afaan nu keessaa, jechi nu keessaa dhangala'u kun maqaa Yesuus Kiristoosiin kan cufame haa ta'u, nurraas kan ifatame haa ta'u. Garaa jaalalaa, afaan jaalalaa, jecha jaalalaa, ergaa jaalalaa, ergaa qulqulluu akka walitti dabarsinu nu gargaari. Bara dhufaatii kana keessa hafuura waliin kana hundumarraa nu eegi. Kiristoos isa deebi'ee dhufee mul'atee nu fudhatu sanaaf jettee ameen. Garaa keessanii gara Waaqayyootti ol fudhaa, eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu, isin haa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu, isinitti haa araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluuttis Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameraa Abdii Shibbiruu. Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru qilleensidhaan garaa garaa mana Waaqayyoo keessa buteen badiin gurbaa jabaadhu. Guyyaa gaarii.